dandeessa dhugaan dandeessa. Keessattuu mucaa isaa wajjin deemuu qabu. Hin dandeessa. Isa natti ni milaalati. Filatan. Maqaa isaatis akka immoo na biratti waan barbaadu. Maqaa afaan kee kanaan akka waamamuu hin barbaadu mani si galee maqaa isaatu waami. Ati kun jalaa waamsitani ma. Ati. Naa kana eessa jedhan? Kofaltanii? Maqaan si kadhachaa turani amma. Tu yarras maa kophaa dhufte? Maa kophaa dhufte? Wala sin barbaadu. Baay'ee beekatteetimi. Wala sin barbaadu. Qofa ijama maati. Akkamitti itti guddee amma argate? Aksiyalaa bakka itti bakka. Iccitii maal waliin qabna nu? Iccitii tokko illee waliin qabnu. Ati kiyyamoo wanta nan dhoksu tokko illee taanaan hin jiru. Inni waa'ee jireenya kooti sirriitti beeka. Garuu waa'ee keemmoo akka baruun barbaadu si galee. Yes, hiriyoonni keetis waan keenya waan baay'ee beekan jira. Yaa beekan abbaan feete yaa beekan. Shamaa akkam jirtu hordoftoota kiyyaan nagaa kootii galata waaqayyoo jira kennuuni. Egaa akkuma beektanii wantoonni baay'ee uumamaa jiranii maaliif akka uumamaa jiran garuu ayidoon naa galaan jiru manaafuu. Garuu bakka jireenyi kee takka nan gammadaa takka nan kolfaa takka nan waluma keessa ta'eera maaliifis akka jireenyi kee yoom qulqullaa'e akka jireenya gaarii akkan yoom akkan jiraadhu hin beekani. Tokkorraa oon adda ba'eera jedhe tokkotu natti dhufaa tokkorraa adda ba'eera oon jedhe tokkotu natti dhufaa raani sababa isaatis naa galaan jiru. Namoonni na cinaa jiraanuu dhugaa dubbachuu fi baay'ee mana shakkisiisaa jiru ani maaliifis akka ta'e hin beekumani garuu bakka hundi isaaniitu gaarii ta'anitti mul'atanii mani wanta shararan wayii narratti xaxamnaa natti fakkaachaa jira. Naannoo akkuma argitanii kaleetti mucichi lafumaa keetti akkatti jireenya koo akka inni jeeqee bakka jaalala gaarii osoo waliin dabarsaa jiru akkatti dhufee nu jeeqesanis argitaniitu jedhee tayyaadha. Viidiyoo irratti meebi'een argitaniif ta'an jedhee tayyaadanii. Innaa akkuma argitan sanidha. Baay'ee karaa irratti minaan baay'ee mana rakkisaa ture. Kana hunda baay'ee wantoota baay'ee waliin haasaa turre garuu hanga kana immoo akka na godha jedhee hin eegne mana hudhuutti keekoo ani baay'ee mana ajaa'ibaa ture. Taatee san keessatti bakka anis tasgabbaa'ee taasisa dhufuu nama tasgabbaa'anii taasisanii miti. Bakka haalaan isaa naa galuu dinnaan man callisee wantoota tokko tokko hin jedheen anis miira aarii keessa seeniti. Jireenya koo balleessitee akkamitti jireenya koo borchitee ammaatii akkamitti mana dhiira biraa wajjin mana jechaa tureem garuu. Dhugaa dubbachuu fi nama jaaladhus ta'e ati kiyya biras akka goon barbaadu dhugumatti toon dubbadde ta'e ati kiyya amma sa'aatii kanarratti nan jaaladha nama biraa wajjin immoo jaalala biraatis ta'e wanta biraa jalqabuu hin barbaadu. Nama baay'ee jaalalli isaatu sin jaaladha namna jechaa tureem garuu afaaniin yeroo tokko hiriyoota namna tureem garuu akkasuma wanta akkanaa natti uumama jedhee yaanne manis sanuma sanii fi har'a immoo mucicha kennu seeraanotas gabbaa'ee natti taaseera ta'e as gabbaa'ee tan seeraan itti taasaa hidhee tan asti waamee wanta naan jedhus immoo beekumani bichaa garuu Rabbumti jedhee ani jireenyutti koo bakka wanta badaarraa akka qulqullaa'e jireenya gaariin jiraachuu barbaada malee tasgabbaa'ee jireenyi koo akka jeeqamu barbaadu nanis. Naatiin kiyyas taanan baay'eema bakka tasgabbaa'ee seerumaan itti haasaa ture naamin baay'eema isa tasgabbeessuuf yaalaa ture garuu mucichi kan tasgabbaa'u miti wantoota baay'ee nurratti uume naamin bakka hin beekuun bichaan haalaan isaatis na ajaa'ibaa jira amma seeraan oona dhaga'e ta'e tasgabbaa'ee tan seeraan itti haasaa jedhee tan asitti waame. Hin beekum garuu immoo wanta inni dhufuus immoo sa'aatiin ani miira aarii keessa seenee wanta ani godhus hin beekum garuu amma irratti seerumaan inni taasaa hidhee tan laalanii ani sa'aatii kanatti jireenya koo nan sirreessa wantoota akkasii keessaa nan baasaatiin ani jedhetti namoonni maaliif akka ta'e hin beekum ani jireenya koo keessa seenanii sababa ittiin jeequu barbaadaniifis naa galaan jiru ani bakka adda baanee irraa mikkoo bakka isaa wajjin si jammar hiriyyummaas akkasuma wajjin hin qabnu yaaduma yeruma tokko wajjin haasaa turre normaalii wajjin haasaa turre sin jaaladhamnaa naan jedhan immoo nama jaaladhuun qabaa san barbaaduun jedheen malee wanna biraa wanta addaa wanta wajjin dubbanne hin qabnu. Inni garuu akka addaa wayii fakkeessee nama biraa wajjin maal gootaati ana wajjin dhiistee yoomillee hin taane nama biraa wajjin si arguun fedhu minaamin jechaa ture. Isa immoo isaa mitiin kan beeku dhugaan namoota na cinaa jiran miidhuu miti manaayyuu nan tuqum dhugaa dubbachuuf taanan garuu baay'eema baay'ifate inni. Bichaan beekuma meerra immoo seeramaan oonatti haasa'e seeraan itti haasaa jedhee tayyaadha. Ta'uu waataan ani kanan barbaadu an akkanan taa'amnaamna kan jedhutti immoo qillee haa lixuumani dhugaa dubbachuuf qillee lixuun danda'amanii nama akkana sa'aatiin keessummeessuuf hin qabumani namoota meeqan keessummeessee danda'amee jireenya koo keessatti sinuu yaadame dhagaa ammaani wantoota meeqan dabarseen wantoota sanirraa addan ba'a jedhee sa'aatiin ani murteeffadhee jireenya koo akka haaraatti jalqabetti namni maaliif dhufe jireenya koo na jalaa jeeqaan jireenyi namaa keessa seenii jireenyi namaa burcaan jiran jaalala namaa keessa seenuu yookiin jaalala namaa balleessaan jiru mamma sa'aatii kanatti. Namni garuu akkasitti yaadaan jiru maaliifis akka ta'e hin beekan hordoftoota kiyya isinis argitanii natti fakkaata amma bakka tasgabbaa'ee inni seeraan jireenya koo haalaan yeroo hundi sa'aatiin itti gaggeessaa jirutti namni immoo gaafa dhufee na jeequ ani miira akkamii bakka miira aarii immoo maal akkan agarsiisuu qabu iyyuu dhugaa naaf galaan jiru man boo'uu iyyuu maal godhani kana caalaa dhugaa baay'ee mana ajaa'ibaa rakkoo ani namoonni na ciraa jiran sin anaaf gaariidha moo gaarii miti jedhee adda baafachuuf ukkoo baay'ee mana turfaachaa jira sa'aatii kanatti.
Garuu namoota baay'eedhaafis galaan jiru. Wanta ani ta'aa jiru kunis galaaf hin jiru. Garuu hundumaa gochuu hin danda'u. Amma sa'aatii kanarratti ani fuuldura koo malee gara biraas taanaan ilaaluu hin barbaadu. Wanta fe'es namni fe'e abbaaf feete dhufuu hin dandeessin jireenya koo keessatti. Garuu immoo jireenya koo keessa seentee namoota ani jaalladhu tuquu hin danda'an. Meebii ana tuquu yookiin ana miidhuu danda'an ta'am garuu namoota na cinaa jiranii abbaan feete taanaan dhugaa dubbachuuf akka tuqxus hin eeyyamuuf siruma. Anis sanumaafan isin jechuu barbaade sanii. Innaa mucichis immoo qaatan bilbileef hin garuu akka ittiin seeraan tasgabbaa'ee taasisuus hin beekuun bichaan hin beekumani bakka miira nama keessa jiru iyyuu sa'aatiin akka itti waa'ee kanaatu yaadu gaafan waa'ee kanaatu yaadee bakka itti haasa'u minaamin baay'ee sammuu na jeeqaadhaan dhugaan. Haalli kaleessitti turre seeraan osoo bakka seeraan tasgabboofnee osoo ati kiyya wajjin jaalala yeroo gaarii wal dabarsaa jirru dhufee jireenya koo bakka jaalala keenya san annoo godhee jeequmsa atiin koo dhugaa dubbachuu fi nama addaa wayii ta'e nama dhugaa bakka nama nu tasgabbeessaa ta'e malee sa'aatii sanitti koo wantoota baay'ee naan jechuu danda'a ture. Kun eenyudha jedhee koo sa'aatii sanitti wantoota baay'ee uumuu danda'a ture garuu atiin kiyyas dhugaa dubbachuuf baay'ee obsa qabeessadhaani bakka baay'ee mana ajaa'iba amala isaa keessaa kan inni jaalladhu bakka obsa qabeessa. Sa'aatii ati tasgabboofteen jiratti si tasgabbeessan bakka amala isaa keessaa kanatu natti tola amala saniifuyyuu baay'ee mana tasgabbaa'ee nulachuutu haasaa ture. Miira addaatis immoo natti agarsiisnee baay'ee mana tasgabbeessaa ture malee kuni maalidha namni jedhee na naannaqnee isaaf immoo galatoomii jechuun ni barbaadama dhugaa dubbachuuf osoo hin argee namni bakka akkana jedhee taasee natti tola ture garuu ta'uu baatus haa ta'u mucaachis immoo halaalaanis argaa irraan dhufaa jira natti fakkaate waanumaafu mee tasgabbaa'ee tan itti haasa'a gaafan isaa arguu garuu na aarsaa jira. Jirtaa akkamiti tasgabbooftee. Akkoo tasgabbaa'e irratti bakka tasgabbooftee natti haasofte taanaan koo normaaliidhaan kun wanti uumamu jidduutti wanti uumamu tokko illee taanaan hin jiru. Sitti ni jechuun inni har'aa miti jechuun duraanis na beektachuun wanta ittiin gargar baanis nama beektu kana garuu immoo gaafamee jechuun miirri kee maal jedha osoo ana ta'e miirri kee maal jedha osoo miirri kiyya maal jedhaani silaasitti miin takkitii koo. Si wajjin akkan jaalalan barbaanne si wajjin wanta takka akkan jalqabuu barbaanne kanaan dura takka lama irra deddeebi'ee sitti meera. Garuu ati kaleessa wanti uumte kun sirrii dheettee yaadda garuu sammuutti of deddeebisteetu yaaddu garuu sirriisti fakkaata. Wanti nan yoome dogongora hin qabu jechuun mul'achuu biratti dogongora ta'uu danda'a. Maaliif yeroo san miira keessan jiras waan ta'eef garuu immoo wanti goote sirriidha. Maalan godheen wanti nani gochaa jiru hunduu sirriidha. Sirraa wanta takka akka hin jalqabne jaalala jedhee akkasii wajjin tattaphachaan ture hin argita mati sin beektas. Waa'ee jaalalaatiin duraan na goyyomsaa turte malee. Maalas si goyyomsaan namni jireenya biraa jiraachuu hin danda'u laayifiin ikkoo itti fufa. Laayifiin itti hafuuf kaa jireenya jechuun maal daree jireenya namaa diddeeti gaafa jireenya ofii kee mataa kiyyaatiin jiraadha. No jireenya nama takkaatu diiguudhaafis ani wannoon qabu si galee jireenya nama takkaatu jeequun barbaadu jireenya koo keessattan wanti jibbuus madhaam amma. Ana sitti mucuu jechuun mucaatuun karaa kanaan jechuun abbaa barbaade naan ta'in jechuudha. Laala ogummaa siin jedhu osoon ani jiru nam tokko takka si duuba deemu barbaadu akka illee. Amman ijaan argutti. Yaa Rabbi qobsanaa kennati. Seeraan tasgabbaa'eetiin natti haasa'e. Ani tasgabbaa'ee waa'ee nama kun si bira dhufuu qabaa nama kanarraa ofirraa dhorkuu qabdaa namna jettee nama natti himtuu miti namni. Sitti himuu hin danda'u. Narratti mirga hin qabdu mati. Mirga hin qabu jechuun amman beekumuu sitti himuu hin danda'u. Garuu immoo himisa kee hin barbaadu wanta natti himteef immoo galatoom. Galatoomis hin jechuu barbaadam garuu jireenya koo keessa seentee akka jireenya koo jeeqtu hin barbaadu. Jireenya keenya kan jedhamu jireenya jiraachaa ta'u. Jiraachitan jiraamsitti mul'atu dhugaan ilaalime jiraachaan jiru. Tokko baay'ee manatti soleetan jiraachaa jiraamsaniif. Jireenya kee sirreeffattee jireenya uumaa baxabbattee garee kamtu jiraachuu. Jireenya kee maalan baxabbattee jireenya kee nagoota. Mee akkana nagoota wanta jettu natti himi. Maali jechuun amma ani hojiin taciqaacaquun barbaadu akkana nagoota itti fileetan hojjettee yaaddatee natti himi natti. Maalas si balleesseen maalas si godheen. Wanti na balleessite. Tokko maa jedheen. Sin jaaladha jettee kan na goyoomsaa turte. Duraan kan inni darbeeraam sa'aatii sanatti miira siif qaba ta'uu danda'a. Ammarratti garuu sin barbaadu sin jaaladhus. Nama jaaladhuun qaba ammarratti. Maaltu dhufe? Nama jaaladhuun qaba jireenya taa'ee akkas eeguu barbaadda silaa'u. Odina jaalatta jennaan taa'ee eegduun. Akkamittas eegaan jaalalli inni mataan baay'isa wayii. Yeroo tokko qofa na dhaggeeffadha. Sin nagaati ammaan boodaan si dhaga'uudhaaf isa yoomaa miti ammaaf sin dhagaa. Gara fuulduraatti kun sagalee yeroo baay'ee dhageeffatu. Akka dhaga'uutti dhaga'u. Ilaallam seeraan tasgabbaa'es taasaa jira ammarratti. Garuu lola barbaadda taanaan immoo maa miti isaafis immoo eeyyamamaadha. Waa'ee lolaa dhiisanii kun miiratti keessa jirtu kun naa gala beektaa jechuun itti dhaga'amuu danda'a. Maaliif tokkoffaan
Kun gochuun inni godhe kun maa ba'aa maa alatti ba'aa itti yaaduu dandeessa. Jechuun ችግር የለውም ስኑ ባደረኩን ገብቼ Maali wanta addaa akka waliin qabnu wayiiti taasaa harta kooti maal taate? Maal waliin dabarsineen? waan addaati isaa qaban waan addaati isaa dhabnu Maali dhareenni? waliin isin jechuu barbaadu mucaa kana ijaan arguun barbaadu mucaa kana wajjin takkitti ijaan si arguun barbaadu Ati qomoo. laal jechuudha wanna barbaadu gochuu dandeecha kan duratti garuu akka isa wajjin deemtan barbaadu Mee dhugaa inni kun amman ijaan si arguu Kanan biraawu. kanan biraamu kanan biraamu si Mee dhugaa eessa bareeddaa bannaati? Inni dukaa. Inkwaan jechuudha. Inkwaan ana tuquu yookiin immoo ana bira ga'uu miti yookiin immoo ana wajjin jaalala biraa jalqabuu miti. Ati kiyya biraa sirumaayyuu akka geessu hin barbaadu. Dhugaa. Hojiitti keetas agarsiisan baay'izawwee haasaa ta'e qofa nafu. Gochaadhaanis agarsiisan wanta hunda. Jaalala addaa wayii dabarsaa irraan baay'izawwee. Inni naaf ta'e. Inaafaa si qabee. Ikkoo nagatte sumatu nagatee deemeen baay'izawwee garuu amma irratti sababeessaa hartaa wanta hunda. Garullee dhuguma jechuun ijaarsa. Dheessi kolfu. Maaliif chaalenjii baay'ee keessa waan darbu miti. Sammuun isaa baay'ee bilchaataadha. Akka daa'imaatti yaadu inni sittan hima. Jechuun akka daa'imaatti eenyutu yaada? Sika. Manamu Akka daa'imaatti yaadaa hartaan baay'ee. baay'ee muudu. Daa'imman wajjin immoo inni taphan qabu sii galee. Warroota meeshaa si wajjin taphatan barbaadadhutu isaa wajjin taphadhu. Meeshaa. Ani jechuudha. Ati amma kutaatetti jechuudha. Kutaatetti gonkumaa akkasii bira namni. Ana kan kee ta'utti. Kan kee kan ta'u barbaadanii? Mee dhugaadhi. Kanan biraa hoo? Maal sii godhu jechuun akka kiyyaa jechuun ati kan koo ta'uun barbaadame? Kan kee ta'uun barbaadamu iddoo. Maal sii godhu? Anumarraa fagaadhe. Wanta biraa wanna sirratti akka sirraan barbaadu dhugaa. Sirraa fagaadhe jennaan immoo eessa kiyya taate? Ikkoon irraa fagaadhu so qofan barbaadamu. Jaalala dhugaa naaf qabdaati. Dhuguma garuu dhugaan na jaalattaayi. Meesin gaafadhaati. Dhugaan na jaalattaati. Jaalala naaf qabdaa. Yeroo ati miira jaalala keessan jechuun akkam jettee nu hubattee ta'u. Maal? Duraan immoo nagattee deemtee ani immoo jaalala koo jalqabee akka haaraatti wantoota baay'ee waliin dabarsaa irraan fi akkuma argitu kanatti sammuun isaa akka keetii kanatti yaadu. Sammuu geejjaan qabu. Sammuu geejjaan qabu akka keetii kanatti. Meeshaa dhaateen nama jijjiiratee jirtu. No, nama takka jijjiiru mani jireenya koo keessatti amma nama tokkicha qabadheera. Namni biraan hin barbaachisu mee. Gaalta jechuudha. Nama qabattu yookiin nama argattu ta'eetiin irraa fagaatteem garuu isaati sanitti amma immoo hinaaffaan gara kiyyaatti si deebisaa jira. Waa hinaaffatee hin kennu. Ekkoo. Ani irras ta'e si jaalachuu baadhus isa. Anis beeka atis. Na jaalattus na jaalachuu. Normaali garuu mucaa sana ijaan arguun barbaada. Amma irra gatti dhiigan si tusu. Nu biraan ga'ee malee Isa malee hin jiraattu mi'ati. Isa malee hin jiraattu. Lubbuun kiyya dhugaa jettee. Gaafas isaa balleesse immoo ati yaada kee gaaraa ta'u. Nan balleessa jettu ofiifis baduun akka jiru beekee kana. Marree obadan. Ekkoo baddaam. Hin baddaam dhugaa akkas barbaadda taanaan immoo lolaaf eeyyama maadha. Jiru maal gochaan badawaan. Ekkoo nu hundaafuu jira. Namoonni keessanii kun hin jiru. Akkoo nu hundaafuu jira. Kanaaf hin jiru. Akka keetii kun silaa jechuun zooratiin oola. Akkoo jiraachaa jirran baay'ee beekin nu gammachuudhaan isaaniif seeraan nu jiraachisaa jiran rabbiin kee. Kanaaf ati nurraa fagaadhu. Wanni biraa wanni sirraa barbaadu tokko illee hin jiru. Ani gonkumaa jiru. Ati gonkumaa. Sirraa fagaadhu. Keessatti mucaa isaa wajjin arguun barbaadu. Baay'ee mana kubalchiisaa jirtaam dhugaa. Abjuun kee baay'ee mana ajaa'iba. Abjuudhaan nu laalin ishee abjuudhaan akka na laaltu siin eeyyamu man. Seetu na argaa bulama abjuudhaan. Akka na laaltu siin eeyyamu siin jechaa kan jira. Ani immoo tasiisota abjuu kootiin argeen beekum si jammar. Afaan baasaan jirtu garammaati. Mee dhugaa jedhi. Baay'ee man tasgabbaa'ee sitti haasaa jira manis. Miti anu tasgabbaa'ee sitti haasa'annaan miira keessa hin galchaa jirta. Anis miira keessa dhaabbachuu iyyuu dadhabeeraan baay'ee wanti nan ammas si waameefi. Jechuun of eettee kan waamte garuu ni maali? Maal dhaabbachuu fi dhaabbattee dhaabbachuu baattee barbaadde. Rakkoo dadhabaatan jira. Haasaa keenya gabaabsinee maal irraa deemte dheetanii. Si gaggeessuuf. Har'as ta'e borus ta'e. No har'as ta'e borus ta'e mamma. Ani kanas si waamu. Dhiisuu hin danda'udha. Na dhiisuu hin dandeessu ni? Dhiisuu hin danda'u. Maal gochuu dandeessa? Ani wanna biraa wanna sin jedhee si kadhadhu sin qabu. Oo dandeessi bakka namoota nani jaaladhu namoota nani cinaa jiranitti akka miituun barbaadu. Oo dandeessa na miidhuu hin dandeessaam garuu namoota na cinaa jiran akka na jiraatu hin barbaadu. Bakka. Yoo ati nafaana taate namoota miti jechuun ilbiisotaate jaalattu bira nan ga'a. Akkasii wajjin ta'uu hin dandeenya tuun beektam keessi kee tuun beeka. Maal ta'e jaalala naaf qabaatteeti miti milliin si qabuu danda'a ta'a. Maal jechuudha kun? Garuu bakka piliis narraa fagaadhu bakka. Jechuun maal tokko jechuun akka daa'imaa sana ni taphadda akkanaan jire jechuun jaalalli sirraa na qabnaan miti kana si fanaasaa jiru. Bakka anis hin barbaadu dhugaa nama si jaalatu barbaadadhatis anis seera nan tasgabbaa'eesti si waamuudhaaf si waamu. Sin barbaadu maan hin jedhini. Maal sin jedhu narraa fagaadhu. Lakki sirraa fagaachuu miti. Ani maali? Taaddee? Namoota nan jaaladhu.
Taaddishaa na dhageekaa? Afaan Oromoo dhageenye. Akkoo na dhagee. Mana dhaggeeffatu sittani maal? Na dhagee sababa natti si waamee fasitti maayitee narraa deemta moo bakka. Laalani sababa natti si waamee fi namoota na cinaa jiran akka na jalaa miituun barbaadu si galee oo dandeessi narraa fagaadhu bakka ani si wajjin jaalalas ta'e wanta biraa jalqabuu hin danda'ani. Akkamti sirraa fagaadhaan jechuun akka miituun barbaadu oo dandeessaa naanna miidhuu dandeessaam garuu koo akkama baasee koo ijoollee irra jalqabnee ta'u wajjin ture. Dhufee waa taatee gaafa inni akka barbaade. Gaafa inni jedhin maqaa isaatu waamiin baay'ee maqaa isaati fuunan du'aamani. Maqaa isaatu waamiin na biratti. Ani tas gabbaayita seeras taasaa jira laalama. Kuna dhaggeeffatee akkuma dhagge baay'ee seeranis kadhachaa jira garuu laala. Amma nirraa fagaadhuti. Wanna biraas irraa hin barbaadu. Namoota na jinaa ciranis na jalaan miidhe. Oo dandeessan na miidhuu dandeessaam garuu namoota na cinaa jiran inkaan ija isaaniitu arguu hin danda'u jechuun dandeessu. Mati narraa fagaatte taanan ija nama tokkootu hin argitu sittan hima. Sittan hima dhaggeeffatu. Maali dhala inni? Namoota si faana deeman irraa yoo adda ta'eeti. Kan akka qopheessan kun. Isa sii miti kannatti. Gorsa keetiin barbaadu masin galatu masin jedheera. Nadhiisii yoo dandeessi nadhiisanii wanna biraas gaafadhu. Na dhaggeeffatu amma irra deddeebi'ee maaf dhiisuu hin danda'udha bakkaan. Isa nadhiisuu hin dandeessa. Dhiisuu hin danda'u. Dandeessa dhugaan dandeessa. Keessattuu mucaa wajjin deemuu qabu. Hin dandeessa. Isa natti ni milaalati. Filatan. Maqaa isaatis akka immoo na biratti waamuu hin barbaadu. Maqaa afaan kee kanaan akka waamamuu hin barbaadu mani si galee maqaa isaatu waami. Ati kun jalaa waamsittan hima. Ati. Innaa kana eessa jedhan? Hin kofaltanii? Bakka ani si kadhachaa jiranii amma. Tu yarras maa kophaa dhufte? Maa kophaa dhufte? Walas hin barbaadu. Baay'ee beekamteetimi. Walas hin barbaadu. Qophee ijama maatii. Akkamitti itti guddee amma irraati? Seelaa bakka barbaachisaa akka ta'e. Iccitii maal waliin qabna nu? Iccitii tokko illee waliin qabnu. Addi kiyyamoo wanta nan dhoksu tokko illee taanaan hin jiru. Inni waa'ee jireenya kootii sirriitti beeka. Garuu waa'ee kee immoo akka baruun barbaadu si galee. Yes, hiriyoonni keetis waan keenya waan baay'ee beekan jira. Yaa beekan abbaan feete yaa beektu. Ani isaaniif dhimma hin qabu sittan hima. Isaan immoo laa jechuudha. Gonkuuma laali nan doorsisa jettee tola. Eenyu? Simbaasu hiriyoota kiyya warra na deeggaranii fi warra nu beekan. Amma callisi ilaalanii si kadhannaa wanna biraatti na jijjiirtanii. Jaaladha kaan kan miira keessa galuun hin barbaadu. Kan aarsi miti ilaali. Seeranan tasgabbaa'ees taasaa jiranii amma. Kanaafuu seerumaan irraa fagaadhatis jireenya koo keessaa bahi. Sin barbaadu nama sin jaalanne immoo faana deemteetu nama jireenya namaan jeeqin. Laalani laa si kabajee dhufeera. Kabaja keetiif galatoomi maal sin jedhu kana caalaa akka jireenya koo bakka akka fagaattuun barbaadamani laa. Akka irraa fagaattu? Sammuu boruu kan ittiin mucichaa maal akka ta'uuf. Waa'ee isaa maasiisitti himani laa. Waa'ee isaa hin haasa'in. Magaa rabbi maal naa wayya sila kuni maraatadhaa? Bagee taasi.